Irraa fagaadhu yookiin akka nu hin dhageenye godhi. Aya akkan dhageenyen godha ana biraa innini. يلا بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد ابن عبد الله، رسولنا، شفيعنا، حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Egaa obboleeyyan islaamaadha, sagantaan tun sagantaa barnoota usuula thalaataa bifa shariihaa zeenii bifa bilbilaatiin qara'amtudha. Kutaa tokkoffaa fi isa jalqabaati jechuudha. Insha Allah asirraa kaasee hanga dhumaatti akka isin hin dabarre abdiin qaba. Usuula thalaataan barnoota barachuun barbaachisuudha. Isliminnaa keenya maaltu isa diigaa, maaltu isa jaaraa, amantiin keenya akkamii isa jedhu abbama keenya irraa dhaalleef qofa osoo hin taane amantii keenya kan nu barsiisudha. Obboleeyyan islaamaa gama social mediaatiin jirtan jechuudha. Egaa akkuma barnoota kana Facebook irratti tokkoffaa irraa hanga dhumaatti hordofuu dandeessanitti, gama YouTube Nasihaa Tuubeen channelii kiyya subscribe gochuun dagatinaa. Achirrattis barnoota bifuma kanaan ni argattan jee yaada, warri shabakaan tarii Facebook irra isin hin dalayne jecha. Obboleessa keenya, barnoota keenya jalqabe. Jazaakallahu khayra. Matni nuuf qarai. Dhagahamaan jiru habiibi. Said. Ayyee. Matni nuuf qarai, yalla. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala Rasulillah. Sallallahu alayhi wasallam. الأصل الأول. I'lam hin jedhu. اعلم رحمك الله أنه يجب علينا. الأصل الأول وإنسان ديم تجنا هذا الأصل الأول. اعلم. بيخيجا. رحمك الله. اعلم، اعلم بيك، رحمك الله، ربي الرحمة سيفا قلوا يا قبرتش ربي دا بيك. أنه. أنه إني. يجب علينا. Dirqama nurratti taha. تعلم أربع مسائل. Gaafii afur barachuun dirqama nurratti taha beeki. الأولى. Kan duraa. العلم. Beekumsa, beekumsa dirqama, waajibi. وهو. Beekumsa jechuun. معرفة الله. Maarifatullaahi, rabbi beeku, maqaa isaadhaatiin, sifa isaan itti of wasafeen. ومعرفة نبيه. Nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beekuudha. ومعرفة دين الإسلام. Diinii isliminnaa beekuudha. بالأدلة. Daliilaan jechuudha. Diinii isliminnaa islaama ree, ani islaama ree jechuu osoo hin taane, kanatu islaamaa na godhee, kanaafin isliminnaa qabadha jettee adillaadhaan beekuudha jechuudha. Egaa waa tokko baranne, beekumsi waajibi. Waa afur barachuun waajibi. Waa afur keessaa ka jalqabaa beekumsa. Beekumsa jechuun rabbi beeku, nabiyyi isaa beeku, diin al-islaam ragaan beeku. Talammeeysoo waajiba taata. Aywa, الثاني. العمل به. الثانية jedhe. الثانية. Talammeeysoo العمل به. العمل به. Ittiin hojjechuu. ليش؟ لأن هذا هو المقصود من تعلم العلم. Barachuurraa faayidaan isaa ittiin hojjechuu waan ta'eef talammeeysoo ittiin hojjechuutu waajiba. وليس المقصود مجرد تحصيل معلومات في الذهن، beektee sammuu qabachuu qofaa miti. وإنما المقصود بالعلم الشرعي هو تحقيق الإيمان. Maaltu barbaachisa? Barattee iimaana gartee ittiin jabeeffachuu, ittiin dhugeessuudha jechuudha, ittiin hojjechuu. فالعلم بلا عمل، beekumsi yoo ittiin hojjenne، يكون وبالا على صاحبه وحجة عليه، نعوذ بالله. Guyyaa qiyaamaa ragaa irratti ta'a malee waan takka isaaf hin godhu. الثالثة. الثالثة. Kasadeeysoo. الدعوة. إليه. إليه. Waan bartetti nama waamu. Namni waggaa barnoota barate ishii bare san barsiisu, gama ishii baree sanitti nama waamu, maaliif jennaan kun waziifaa anbiyaati. فإذا اجتهد الإنسان وحصل علما، namni eelee waggaa ilmi argate, kallattiin haa ta'u social mediaan haa ta'u, وعمل به ittiin hojjete، فعليه أن يعلم ويدعو ويأمر وينهى. Akkuma san akkuma fi barate san nama barsiisuu qaba, gara khayriitti nama waamuu qaba, hamtuurraa nama dhorruu qaba, وينفع الآخرين agartee nama biraa tajaajiluu qaba. Maaliif jennaan لأن هذه وظيفة الرسل وأتباعهم. Kun agartee hojii, waziifaa, dalagaa, siraa ambiyootaatii fi hordoftoota isaanii waan ta'eef jechuudha. الرابعة Afreeysoo الصبر على الأذى فيه. Adaa da'awaa keessatti namatti dhufutti obsu. Fakkeenyaaf namni da'awaa godhu maraataa sin jedhamaan, hin tumamas, hin hidhamaas. Warra social media irraa immoo suuraan isaanii gadi galan gashamaas, eksiin isirran ta'a warra dhugaa dubbatu. Obsu jechuu kanarratti. لأن من تصدى لدعوة الناس وأمرهم ونهاهم عما تعودوا، namni gartee khayriitti nama waamee waan isaan aadaa godhan irraa nama dhorre. Fakkeenyaaf namni daawaa godhu sirbarraa nama dhorraa, zinaarraa nama godhorraa, dhalaa harkaan hin qabatinaa jedha, dhalaan dhiira harkaan hin qabatin jedha, fuula kee qullaan deemin jedha. Waan ati gartee aadaa keetitti ittiin oofu jirtu tokkorraa gama karaa isa dhugaatti si waama waan ta'eef, namoonni gartee khayriin jaalanne dubbii adda addaa yoo sirra kaayaniis, yoo gartee si hidhaniis, yoo si tumaniis, yoo akka yeroo ammaa suuraa kee gadi gara gashanii laxxafaniis obsuudhaa jechuudha. والدليل قوله تعالى Maaliif jennaan immoo kuni inaaf ammoo namni daawaa godhe gartee fatanamuun ergamaa rabbiitu rabbiinu سبحانه وتعالى ergamaa isaatiin ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا. Sobsiifamte yaa ergamaa kiyya Muhammad, sihiin duratti ambiyoonni tiyya obsan sobsiifamuu isaanii irratti hanga gartee deeggarra keenya isaaniif dhufutti. Kanaafoo namni daawaa godhu obsuutu isarra jiraata, nama waasaan jedhutti millachuu dhabuutu isarra jiraata, kanatti isarraa eegama jechuu. Maaliif sabriin hundee waan barbaachisuuf dhaabbachuutii fi hojii gaarii dalaguuti. والدليل قوله تعالى Dalilli jecha rabbii ol ta'e بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Agartee maqaa rabbii rahmaanii fi rahiim taheetiiniin jalqabaa, barakaa maqaa rabbiitiin barbaadeeti. والعصر. والعصر jechuun yeroo yeroodhaan, yeroo gara dhumaa jiru kanaan, زمن الآخر yookiin salaata asriitiin isiniif kakadhee jee rabbiin سبحانه وتعالى. Khalqii isaadhaa keessaa waan fedheen kakata. إن الإنسان إن الإنسان ilmoon namaa لفي خسر. Hongoo keessa jira, khasaaraa keessa jira. إلا الذين آمنوا. إلا الذين آمنوا warra amanan malee. وعملوا الصالحات. Warra gartee amanee gadhaawwate, akkanumatti ani muslimaa maqaan kiyya Ahmadi jechuu osoo hin taane, وعملوا الصالحات gaarii dalagan malee. وتواصوا بالحق. بالحق. Warra dhugaa walii dhaamu, ka dhugaa walin dhoysine, ka dhugaa walitti mayyoo taate malee. وتواصوا بالصبر. Warra obsa walii dhaaman yoo taate malee. Kanaafuu obsuun barbaachisa, gartee ammallee khayrii walii dhaamuun barbaachisa, rabbitti amanuun barbaachisa, waan amanan dalaguun barbaachisaa jechuudha. قال الشافعي رحمه الله تعالى Shaaficiin jedhe, rabbi rahmata isaaf haa godhu: لو ما أنزل الله حجة. Egaa osoo rabbiin buusuu dhabee daliila على خلقه. Amma suuraan amma dubbanne kuni, suuraan wal asriidhaa kuni, waan barachuu qabdan keessatti waan duraan afran waajjaba waliin jenne san guutuu agartee ni qabatti. Mas'alaa durarratti ilmi hin jenne, barachuutu dirqama hin jenne. إلا الذين آمنوا warra amanan malee. Maaliif namni waggaa beeke amana itti dalaguu, وعملوا الصالحات warra itti hojjetan malee. Gara khayriitti wal waamuu fi da'awaatu dirqama taasa jenne sanoo? Watawaasaw bilhaqqi, kan khayrii fi haqa dhugaa walii dhaaman malee. Waggaa da'awaa sana irratti musiibaan argame obsuu jenne ka afreessaa godhanne sunoo? Watawaasaw bissabri jee ka Rabbiin dubbate tanaan akkanatti gartee suuraan tuni aayat gartee waan sheekni dubbate kana afraniifuu ragaa taate duuba. Qaala Shaafi'iyyu rahimahullah, Shaafi'iin jee Rabbiin rahmata isaaf haa godhu. Law maa anzala Allaahu hujjatan. Rabbiin osoo buusuu dhabee laatee daliila yookii burhaana yookii ragaa. Alaa khalqihi. Khalqii isaadhaa irratti osoo buusuu dhabee. Illaa haadhihi suurata. Suuraa amma wal asrii tana malee. Lakafatuhum. Isaan geessi silaahii je'e, maaliif jennaan agartee jecha kana Ibnu Teymiyaanis Istiqaamaa kitaaba jedhamu keessatti sahiifaa 482tti, Ibnu Kathiir immoo kitaaba isaadhaa tafsiira isaadhaa fuula 205 mujallada tokkoffaa keessatti dubbatee jira. Duuba obboleeyyan Islaamaa, law maa anzala Allaahu hujjatan alaa khalqihi illaa haadhihi suurata lakafatuhum, Imaamu Shaafi'iin wanni jedheef maaliif jennaan, wa muraaduhu annahaa suura muujiza mukhtasara, suuraa gabaabsamtuu fi waa hunda hammattuudha, illaa anna lahaa dalaalatan aziima, gabaabduudha, walaakinnahaa wa ma'a dhaalika ragaa guddaa qabdi, haythu annahaa dallat alaa anna annaas fariiqayn, khaasir wa raabih. Tokkoffaa, namni lama jette bakka lamatti qoodde. Maaliif? Warri najaa bahe, warra tarafe, warri kasaare, warri immoo gartee warri gartee kafare warra kasaare, warri karaa Rabbii qabate immoo warra najaa bahe jette dubbatte. Ammallee waan immoo najaa bahaniif, warri najaa bahe warra amaneemi, waan warri honga'e honga'uuf, waan warri najaa bahe najaa bahuuf adda baatteef dubbatte. Bukaarii waan jedhutti baha kanatti gartee abbaan Sahiha Bukaariidha. Baabun fidigaa yaalla jedhe. وقال البخاري رحمه الله تعالى. Bukaariin jee, Rabbi rahmata isaa godhuuti. باب. Baabun. العلم. Baabun jedhi dura. باب. Baabi kuni baabiidha jedhee kaawwate Bukaariin. Al-ilmu. العلم. Beekumsi. قبل القول والعمل. Osoo hin jedhin, osoo hin dalaginiin dura beekumsaatu waajiba. Waa tokko asuma baatee dubbachuu osoo hin taane, osoo hin jechuun hin taane, osoo hin dalagin dura beekuutu waajiba. والدليل. Bukaariitu hojii jira gaa amma hammaatti. Waddaliilu, daliilli je. قوله تعالى. Jecha Rabbii ol taheeti. فاعلم. Beeki. أنه Inni. لا إله إلا الله. Rabbi tokkicha malee gabbaramaan gabbaramuu haa godhatu hin jiruu beeki. واستغفر. Lidambika. لذنبك. Maasiyaa teetiif araarama kadhadhu je'eeni. Kanaafuu maaliin jalqabe? Fa'alam, beeki jeen. Kanaafuu beekumsatu waa dura dirqamaa jechuu. فبدأ بالعلم. Ilmiidhaan jalqabe, beeki dura jeen, qabla alqawli. والعمل. Qabla alqawli jeega. قبل القول والعمل. Osoo annahu laa ilaaha illa Allah hin jedhiniin duratti, wastaghfir jechuun kun amaliidha innini, wastaghfir lidambika, agartee Rabbi malee gabbaramaa haqa godhatu hin jiru beeki, eegasanii maasiyaa keetirraa araarama kadhadhu jeeni. Sanifumaatu dura barbaachisaa, beekumsatu dura barbaachisaa jechuu. Wanni isin hin galin jira? Barattoota, wanni isin hin galin jira? Nu galeera. Yalla. Indaatan. Hundaana xiqqoodha. Yalla jedha. اعلم. Beeki. Yaa gabricha Rabbi. Rabbiin rahmata siif haa godhu, beeki. أنه Sha'aniin يجب dirqama taha. على كل مسلم ومسلمة. Muslimtitti dhalaatii fi muslima dhiiraa irratti, على كل مسلم muslima dhiiraatii fi مسلمة muslima dhalaa irratti تعلم ثلاث هذه تعلم ثلاث ثلاث هذه المسائل. تعلم ثلاث هذه المسائل والعمل بهن. Agartee gaafii tana sadan beekuu fi ittiin hojjechuun. الأولى. Okay. طيب. Ilmiin bakka kanaa kuni والعمل بهن. Turre sifan fassaru jira. أن العلم بمسائل الدين فرض على كل مسلم ومسلم. Diin ofii barachuun dhiiraa dhalaatti dirqama. على الرجال والنساء. Dhiiraa dhalaatti فرض عين أو فرض كفاية. Agartee فرض عين ta'e فرض كفاية ta'e. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Jedhe Rabbi waan dubbatuufu. والعمل بهن. Waan dhaga'amne jawaabanni kiyya kana jedhaa maal kana irra deemu. اعلم beeki jenne gabaabsineetuma. رحمك الله Rabbi rahmata siif haa godhu أنه Isa sanin lammaffaati sagadi. Sagadi isa duraa moo? تعلم الثلاثة. هذه المسائل gaafii tana sadan barachuun ta dubbanne tana. فرض عين وفرض كفاية jettee bakka. Ta فرض العين ta'us ta فرض الكفاية ta'us ta'ee barnoonni agartee dirqama. والعمل بهن. منه ما هو فرض الكفاية ومنه ما هو فرض العين. Barnoota irraa waan فرض الكفاية jira, waan فرض العين jira. Siif galee? Inni olii sun فرض العين dhamme. Isaan kun amma nuuf dhufa, qaraa isin qaraa nuuf dhufa. Inni kun mee فرض العين inni ta'u Rabbii gabbaramaan gabbara ha ha. اعلم رحمك الله أنه يجب علينا تعلم أربع مسائل. Waa afur barachuun nuti dirqama. كان معنا فرض العين وفرض الكفاية. Nutti dirqama, hundi keenyaa barachuu qabna. يلا الأولى. الأولى ka duraa. أن الله Waan sadisan keessa waajiba jechuudha agartee barachuun waan sadan amma as deemtu jirtu kana. أن الله Rabbiin خلقنا nu uume ورزقنا nuu fire ولم يتركنا nun dhiifne هملا. Agaagullee godhee, agaagullee nafa kafaan naannoo keessanitti waan jedhamu beeku, naannoo keenyatti agaagullee jechuun kan faayidaa hin qabne, nama diidaa jechuudha. Bilaash jechuu eegnu afaan Amaaraas ni dhiyaatu. بل أرسل إلينا Nutti erge رسولا. Ergama. فمن أطاعه Namni rasuulaa saniin bule دخل الجنة. Jannata seena. ومن عصاه Namni isa wanajjan immoo دخل النار. Ibidda seena. Tun egaa kana beekuun توحيد الربوبية beekuudhaa jedhama. توحيد الربوبية jechuun gabroottan isaadha irratti qanansiisuun, ergamtoota isatti erguun, kitaaba buusuun توحيد الربوبية. Fakkeenyaaf فمن أطاعه دخل الجنة ومن عصاه دخل. أرسل إلينا رسولا، أن الله خلقنا ورزقنا ولم يتركنا هملا. هذه المسألة الأولى، ومعناها الإقرار بتوحيد الربوبية، وبالربوبية تعالى إنعامه على عباده، وأعظم نعمه على العباد إرسال الرسل وإنزال الكتب لتعريف العباد بربهم وبحقه عليهم. Akka gabroottan Rabbi isaanii beekanii isa gabbaraniif kitaaba buusuun, ambiyootatti erguun ni'amaa gurguddaa irraayi. Jedhe. والدليل قوله تعالى. Daliilli jecha Rabbii ol ta'eeti. إن Ergine Ilaykum gama keeysanitti rasuulan ergamaa shaahidan ragaa ta'u Dhaga'ama. Hin dhaga'amu. Rasuulan shaahidan Ergamaa ragaa ta'u jechuudha isinirratti alaykum isinirratti kamaa arsalnaa akka erginee jirruu ilaa fir'auna gama Fir'aunaatti rasuulan akka Muusaa erginee jirruu fa'asaa fir'aunu فعصى فرعون الرسول dide Fir'aun wanajjale ergamaa isatti ergame fa'akhadnaahu qabne isa akhdan wabiilaa qabiisa jabaa isa qabnee jee akka Rabbiin dubbate san. Kanaafuu ergamtootaan faallaa deemuun, waan isaniin jedhan faallaa deemuun maasiyaa guddaa ibidda jahannamaa nama naqurraayi, isaaniin buluun immoo waan jannata nama naqurraayi ta'uu jechuu baranne jechuu. الثانية Itti fuftanii kalammeeysoo ayootni ilaaf itti oofaa rakkoon qabu ani qama kiyya. الثانية Talammeeysoo أن الله Rabbiin subhaanahu wa ta'aala لا يرضى hin jaalatu أن يشرك ashaarrakamuu yookiin qindeeffamuu معه ma'ahu isaa wajjin أحد namni tokkolleen في عبادته gabbaramuu isaadhaa keeysatti لا ملك مقرب malaa'ikaan illeen akka isaa wajjin gabbaramu Rabbiin hin jaalatu ولا نبي mursalun مرسل nabiyyiin agartee ergamallee isaa wajjin akka gabbaramu hin jaalatu. Warra har'a sheekootii ofiin jettee dhadhamaatu tana dhiisiitii malaa'ikaa fi nabiyyiinu bar sheekootii isaan keenya sheekootii haala sunnaa warra barnoota barnootu barsiisuun barbaanu warra nuti sheekota jeetuma taa'ee nutu ilmaan sinii fide jeetuma wallaalaa gowwoomsu san dhiisiiti jechuudha. Malaa'ikaa fi nabiyyiin illee akka isaa wajjin gabbaramu Rabbiin subhaanahu wa ta'aala hin jaalatu. والدليل قوله تعالى Daliilli jecha Rabbii ol ta'eeti. وأن المساجد Masaajida jechuun bakki itti sagadamu hundi لله ta Rabbiiti. فلا تدعوا Hin waammatinaa مع الله Rabbii wajjin أحدا nama tokkollee je. Okay, Rabbi masjida jechuun bakkuma ju'ilat liya al-ardu tahuuraa jedhanii lafni guutuun qulqulluu karra salaachuu danda'u naa godhamitte jedhanii bakkuma namni itti salaate hundaatu, bakkuma namni sujuuda itti godhu hundaatu masjida jedhama. Egaa Rabbii wajjin nama tokkollee waammatinaa jedha. Bakki tuni فتضمنت المسألة الأولى توحيد الربوبية ربي نقرتي اسنو ميس الرزقين سني ربي خالق أوما مدبرته نوفبستي. وتضمنت المسألة الثانية إشنا مقرانة مو توحيد العبادة قبرما ربي قفالا نوجت نوفبستي. ولا يكون الإنسان مسلما حتى يقر بالتوحيدين جميعا توحيد خنا لمن نمني خؤوميس خرزقيس كهيريس كرسول إرجيس ربي توك ججي immoo lammeeysaa isa gabbaru malee tokko keessaa beekanii fakkeenyaaf kan uume Rabbii, kan kalqe Rabbii, kan najjeesu Rabbii akkana jaaniituma kanuma bichaa beekuun agartee muslima naman godhuu isa malee gabbaruu dhiisuudha malee. دليل تتميب وأن المساجد يجون Rabbi malee waammatinaa jechuudhaaf tawxiidan. Waalaikum assalaam. هلا خلاص يلا انا بسكر وما دام انكم مشيتوا. انا شفتكم هنا مرتين، جيت اسكر ولقيتكم خليت. إيه. غير نظام هلا زعل انك لانه ما عرف الموضوع. هو قال كده. ما بس تغير وجهه كده، تغير وجهه، عرفت؟ قالوا ايش لهالدرجه؟ شو نسوي؟ حتى انا قلت له صالح تعال، قلت انا اول شيء قلت صالح تعال صح؟ لا ترى انت ما ناديتنا، يمكن انت تبي تنادينا وما عرفت، والله ما سمعتك يعلم ربي. صالح انا ناديت صالح بعد ما سمعنا والله، غريب يعني. أعانك الله. لا أنا عارف والله، أنا أصلا ما تضايقت والله. جزاك الله خير. وإياك. عندك درس انت؟ إيه. بطفيها وبسكر المسجد، لا يهمك مرة جاي الحين. بنيان سنجي؟ Ndaanna. يلا يا وصلي لا في قد هدى. الثالثة قصديسو أن من أطاع الرسول namni rabbiin bule, namni rasuulaan bule ergamaa haqaatiin. ووحد الله Rabbi immoo tokkichoomse ibaadaa isaadhaatiin waa hunda asmaa wa sifaatiin Rabbi namni tokkichoomse tokkicha Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa namni jedhe لا يجوز له isaaf hin ayyamamu. Dubbiin usuulaa kun gaa waa hedduu nama qabachiisti. Namni usuula qara'ee usuula ittiin hojjete yookiin muslima sahiha sasiidaa deemu ta'a. Of bara jecha asiif gale yoo ittiin hojjechuu dhabe silaa isarratti raga. موالاة من حاد الله Muwaalaatu jaalachuun isaaf hin ayyamamu. Man haadda Allaha wa rasuulahu, nama Rabbii fi rasuulaan diina tahe xilaata tahe amri isaaniitiin buluu dide jaalachuun isaaf hin ayyamamu. ولو كان Osoo tahe illee أقرب qariibin قريب osoo illee fira dhiyoo tahe, unkaan ollaa miti, unkaan biyyaa miti, unkaan sabaa miti, unkaan lammii miti, eega Rabbiin hin bulinii, seera Rabbiitiin eegan bulinii, osoo illee fira saadhaa isatti aanu, ilma saadhaa, mucaa saadhaa, abbaa isaa, haadha isaallee ta'e jaalachuun hin ayyamamuuf nama kaafira. والدليل قوله تعالى Sirriitti hubadhu jechuu fedhu saba isaa haa taatu, odoo silaa sabaan kan agartee namni islaminaa keessatti wal jaalatu taate, fakkeenyaa fi Qureeshu Qureeshumaa, rasuulinis Qureeshumaa, maaltu adda isaan baase? Amantii. Warra Itoophiyaa irraa dhufe kanneen akka Bilaal ibn Rabaah maqaa amantiitiif jaalatee ofitti aansee, warra immoo zarii isaadhaa Qureesh kan kuffaaraa amantii isaadhaa diduu isaaniitiif diina isaan godhatee diina isaan godhee qabate jechuudha. Barnoota guddaa bakka kanatti qabachuu qabna jechuudha. Namni eega amantii islaamaa qabaate, lammiin isaa lammii barbaade yoo ta'e, sabni isaa saba barbaade yoo ta'e, wallaahi bakka amma ani jiru kanatti jechuudha. Nama afurin, Iraaqii tokko, Sooriyaa nama lama, Itoophiyaan nama tokko, Suudiin nama tokko. Walqixxeetti wallaalla leesh tokkichuma nuyi bakka tokko wallaahi sadarkaa takkitti irratti wallaalla jechuudha. Gaafii walqixxee wal gaafanna, walqixxee walii deebifna, walqixxee wal kabajna. Kun maal agarsiisa? Islaminaan nama hunda tokko godha jechuudha. Namni tokko nuti eegee islaminaa qabaate, Tigiree ta'e, Amaara ta'e, Oromoo ta'e, Guraagee ta'e, isa jaalachuu qabna. Namni tokko eega kaafira ta'e, Oromoo keenya ta'e, nama alaa ta'e, isa san immoo jibbuudha kan qabnu, waan goonu hin qabnu jechuudha. Rabbi jedha inni sana seerri kun ta'uuf dide waan godhamu hin qabu. Yoo dhugaa dubbatan osoo waan akkanaa kana dubbatanii silaa suuraa namaa gadi gargashanii kaa'an malee waan biraan godhanii. Waddaliilu daliilli qawluu ta'aalaa jecha Rabbii ol ta'eeti. لا تجد قوما يؤمن لا تجد قوما Laa tajidu hin agartu qawman tuuta يؤمنون ka amanan بالله Rabbitti ka amanan واليوم الآخر guyyaa akhiraatti ka amanan hin agartu يوادون kan jaalatan hin agartu الله man haadda Allaha wa rasuulahu, nama dinbarii Rabbiitiif dinbar rasuulaa darbee seera isaaniitiin buluu dide kan jaalatan hin agartu. Yoo jaalatanoo mu'minamii jechuu isaan. ولو كانوا Osoo ta'aniifillee آباءهم abbaa isaaniillee osoo ta'anii, gama firummaatti sabummaa miti, lammummaa miti, osoollee abbaa isaanii tahe, warra mu'minaadha nama seera Rabbiitiin hin bulle ka jaalatan hin agartu. أو أبناءهم Ilmaan isaaniitillee osoo taate kan isaan jaalatan hin agartu. Jaalala agartee tasalsulii zarii walitti qaxxalamuudhaaf, fakkeenyaa fi abbaa kan kee amma yoo amantii isaadhaatiin isa jibbite, safirummaadhaa safoonummaa keessallee si jiraatu, garuu jaalala diiniidhaa isa hin jaalachuun sirraa hin eegamu. Yoo abbaan kan kee amma fakkeenyaaf kaafira ta'e, Rabbi faradinii agartee abbaan kee, namni islaamaa tokko yoo dhufe abbaa kan kee san ajjeese, nama islaamaa san jibbuu hin dandeessu jechuudha. Leesh nama islaamaa santu abbaa kan keessa irra sitti aana waan ta'eef isatu muumina. Jedhi gaa. ولو كانوا آباءهم Abbaa isaanii soo ta'e illee, Abbaa Ubeedaa bin Jarraa. Eenyufaa wajjin jiraatan immoo Bilaal ibn Rabaah faan Salmaan Alfaarisiin Iiraanii dhufee warra ajnabiyyiidhaa barraadhaa dhufu gamta isaan amantii qabataniif isaanii wajjin jiraatan immoo. Assalamu warahmatullahi. Ilmaan isaaniillee soo taate, obboleeyyan isaaniillee soo taate, obboleeyyan ofii dhiisaniitti warra Quraysh waggaa san obboleeyyan ofii meeqaatamii meeqa dhiisanii amantii ofiidhaa warra qabatan, warra amantii ofiidhaa amantii isaanii amantii isliminnaa qabate kabarraa illee dhufe walqixxee isaanii ilaalaniitti obboleeyyan isaaniidhaa warra amantii isaanii hin qabatiniitiin immoo diina ta'an. يسجل ولا ما يسجل؟ يسجل. Fira isaaniillee osoo ta'e, ulaa'ika warri gartee hin jaalanne sun, nama Rabbii fi Rasuulaan faallaa deemu warri hin jaalanne sun, fira isaaniillee ta'u, ollaa isaaniillee ta'u, waan fedhallee ta'u, warri gartee diina warra amantii Nabiyyi Muhammadii fi karaa Rabbiidha subhaanahu wa ta'ala hin qabatin warri hin jaalanne sun, Rabbiin gartee galmeessee jira fi quluubihimul iimaana, qalbii isaanii keessatti iimaana jechuudha. Wa ayyadahum, agartee isaan deeggaree jira, biruuhin minhu, gargaara gartee isa biraa taateen. ويدخلهم إسان نقا جنات، جنة تجري ياتو jala ishiidhaati agartee lageewwan kan yaatu achi keessa jiraatan, achi keessa jiraatan. Rabbiin isaan irraa jaallatee hojii isaanii, isaanis hojii isa Rabbiin ga'ee Rabbiin kenneef jannata isaaniidhaa jaalatanii. Warri akkanaadha Xizbullaahi, cirfaa Rabbiiti. Cirfaa jedhama xizbii jechuun akka afaan Oromootti. Cirfaa Rabbiiti isaanan kun. Cifraadha moo cirfaa? Cirfaa, cirfaa. Cirfaa natti fakkaatan beekan. Haya, cifraa, cirfaa ta'uu hin dhabu. Jedhu. Ala biyyas ta'u asitti inni san qabatare. Xizbiin Rabbiidha. Warra najaa ba'ee, isaantu warra najaa ba'ee. Deeggarsa isa biraa ta'een jechuun nasrii isa biraan ta'een, Qur'aanaan, daliilaan. Okay. Bakka kanatti sirriitti ilaaluu qabna yaa obboleeyyan Islaamaa, keessa gadi haa ilaallu gata ta'e eeggadhaa. Okay. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala aayaa biraa keessatti ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم, ni agarta gariin isaanii ka kaafira jaalatan, fokkotee wanni isaan dalaydan, dalagan wanni lubbuun isaanii isaaniif dabarsite, أن سخط الله عليهم, Rabbiin isaan irratti jibbuudhaan, وفي العذاب هم خالدون. Warri kaafira ofitti aansee kaafira jaalate agartee laga jahannamaa keessa jiraata, fira isaaniilleedha osoo taate. Ammoo asitti Rabbiin لا تجد قوما, hin agartu tuuta Rabbitti amananii guyyaa akhiraatti amanan ka gartee diina warra karaa Rabbii fi karaa Rasuulaa hin qabanne ka jaalatan. Warri jaalate hoo ليسوا بمؤمن, mu'minan taane jecha. Maaliif? لأن المؤمن لا يكون كذلك, mu'minni kaafira hin jaalatu. Namoonni tokko tokko yoo kaafira waa'ee kaafiraatti haasofte, kaafir kiristaan, kiristaan maal jedhama, ጓደኞች maal boo, gaafa tokko nama tokko wal moggonneeti, wal moggonnee, yaa boo, kaafiri nu jaalatanii hin jaalannaa, ollaa keenya gaariidha, nu jaalatan, nu isin jaalanna, hee boo, nu jaalatan jechuudhaaf, ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى jee, sirraan jaalattu Yahudaa fi Nasaaraan. Tur gama nu isaanin jaalanna jechuutiif warri inni amantii islaminaa dhugaan qabu, لا تجد قوما يؤمنون بالله jedheen, hin agartu tuuta Rabbii fi. Rasuulatti amanan kan jaalatan nama diina Rabbii fi Rasuulaan diina ta'ee amantii isaanii qabachuu didee jee. Isa kam inni ati jechuu jirtu kun? Hin jaalanna yoo jette, nuti Muslimoonni hin jaalannu, ati gaasa kan hin beekuu jeen. Nu jaalatan yoo jette immoo, Rabbiin nu jaalatan jedhee nu jaalataniin jeen. Jennaan wallaahi akka aartii natti fakkaate. Ani gina doo mucaa kaafiraa argadhe nan fuudha. Ani duu maal jedhe? Yaa obboleeyso, amantii kan kee baradhu, amantii kan kee jaaladhu jeen. Jennaan wallaahi lafaa ka'ee mucaa san, Rabbiin isaaf haa araaramu, Rabbi isarratti haa tawbatu, tawbatallee natti fakkaata. Yesus ጌታ ነው jee dhiiroo. Maalifi waan diinaa dubbata jechuudhaaf akkana godhataa beeku. Subhaanallah. Namni hammana hunda agartee. Naannoo Islaamaan biyya kun. Bara kana jedhi gaa. Daa'imman irratti baratamu. Dhaabdanii. Yalla gaa, boru nagaa Rabbii walitti nu haa deebisu, Rabbiin walitti nu haa deebisu. Warri gartee sagantaa kana gama Feesbuukaatiin hordofaa jirtanillee, barnoota gaarii isiniif haa ta'u. Boru bifa qulqulluun kan walitti deebinu Rabbiin nu haa godhu. Barnoota kana namni biraallee akka irraa fayyadamu share godha. Nasihaa Tuubeen chaanaalii kiyya, peejii kiyya jalqaba irratti Muhammad Sabaa bakka jedhu irratti yoo dhoytan, gama chaanaala kiyyaa ishee dandeessu. Subscribe godha, irraa fayyadama. Warri gaafii qabdan bifa barbaaddaniin gaafachuu hin dandeessan, wanni isin hin galle yoo jiraate. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Egaa obboleeyyan, sagantaan keenya kallattii ijoollee wajjin qara'aa turre xumuramee jira. Amma kallattiin isinitti isheeneen jira. Sagantaan kun hedduu gaariidha jee yaada. Barnoota usuula salaataa bifuma kanaan ni finna. Usuula salaataa gaafa finne kashfa shubahaatitti isheenna yookiin qawaa'id al-arba'aatti isheenna. Gaaf qawaa'id al-arba'aa finne yookiin kashfa shubahaatitti isheenna. Nawaaqidul Islaamitti isheenna. Gaafa aqiidaa kana guutumaa finne, insha Allah, Riyaadu Saalihiinis bifuma saniin hundumaa kan wajjin deemnu ta'a. Barnoota kana Rabbiin gaa jechuun nuti dandeettii ittiin qabnu, dandeettii waa hundaa nu dandeessisee, daataa kanas nuuf laaffisee, yeroo kanas akkanumatti nuuf laaffisee, Rabbi gaala jala nuun baasinii. Mee Rabbi haala akkuma kanatti haa mijeessu, insha Allah. Yoo Rabbiin jeeraatti wajjinumaan jirra. Akkuman duratti isiniin jedheewu, warri shabakaa Facebook irratti isin dida, gama YouTube Nasihaa Tuubeen chaanaalii kiyya subscribe godhaadha. Sa'atii itti nuuf jijjiiraa gaafiin jedhu baay'achaa jira. Sa'atiin anaaf mijaa'u hedduu sa'atima kana jechuudha. Garuu yoo namoonni agartee walii galtanii sa'atiin irra isiniif gaariidhaa jiraate, sa'a 10 irraa isiniif godhuun hin danda'a. Sa'a 10 irraa ijoolleen karaasisaa, ijoolleen nama akkanuma Riyaadu Saalihiintu qaraama. Saganticha asirratti isiniif gadhiisuu jalqabarraa waan hin jalqabiniif, baabiin lama sadii waan darbee jiruuf isiniif gadhiisuun jalqabne. Mee itti mari'adhee, yoo namni dhaggeeffatu jiraate, Riyaadu Saalihiin illee bifuma sanitti kan isiniif gadhiisu ta'a isiniin jechaa. Egaa namni tokkollee yoo itti fayyadame anaaf kheyrii guddaadha. Isinis share gootanii namni tokkollee yoo itti fayyadame isiniifis kheyrii guddaadha. Barnoota guutummaan guutuutti jalqabnee dhiisuu osoo hin taane, xumurree social media kanarraa bifa gaariidhaan kan agartee fayyadamnu Rabbiin nu haa taasisu. وصلى الله على نبينا حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Warreen hordoftan immoo, yeroo hedduu waan isin beeksisu keessaa, yeroon ani asirratti live gadhiisu gama bilbilaatiin natti akka hin bilbille, sagantaa keenya addaan nu jalaa kutaa. Irra deebi'ee السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sa'aati sa'aan gaariidha jettaa, sa'a 9 amma jalqabne bar meeqatti jalqabne? 9 durarra jalqabne, 9 durarra jalqabne. 9dha hanga 10tti yoo kan waliigaltan taatan rakkoon qabu. Amma hanganumaan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Share godhuun dagatina.